Dadhabanii. Lammaffaa immoo namichi kun maal jedhe? Nan qabaa jedhe. Na biraa qabaa jedhe, hin kaanne. Na biraa qaba garuu jedhe, amma hin qabu. Si galee, amma hin qabu. Man maalannoo? Anaa du'aa jiru birrii koo na nyaatee na gowwoomsee. Hayi. Ma biyya namaa keessa hin jiran biiza hin gubu jedhee dhufe malee birrii qabaadhe miti. ሙባረክ ሙባረክ። እሺ። ሙባረክ አንድ ጊዜ እድል ስጠኝ እስቲ ሙባረክ። እኔ ሁሉም አዳምጫለሁ። በቀደም ሰውየውም አልካደም፣ ከፍላለሁ ስራ ላይ ነኝ ብሎ በቀደም አቡ ረሺዳ አናግረዋለሁ። ሁሉንም ነገር ማለት ነው። ኡስታዞቹም ሰምተዋሉ። አሁን ሰውየው ስራ ላይ ነኝና ገስት ላይ መቅረብ አልችልም፣ ፎቶዬን አውርድልኝና ብሩን ከፍላለሁ ብሏል። በቀደም ማለት ነው። አቡ ረሺዳም ሰምተዋሉ። ከሊፋም ተናግሮ ሁሉም ነገር ሰምተናል። አዎ እከፍላለሁ አለ ብለዋል። አሁን ትልቁ ችግር እዛ ላይ አይደለም። አሲያ፣ እኔ አንቺ ማማከር የፈለግኩት አንድ ነገር አለ። አሁን ሙባረክ አደጋ ላይ ነው ያለው፣ ያለውበት emergency ላይ ነው ያለው። በጣም አስፈላጊ ሰዓት ላይ ነው ያለው። እኛ ለሱ የምናስፈልገው ማለት ነው። የሰውየው ዕዳ መክፈሉ አለመክፈሉ ሰውየው እስካልካደ ድረስ ይከፍላል። በቃ ከፍላለሁ ካለ ይከፍላል። ግን ለሙባረክ ችግር የሚደርስ ሰዓት አይደለም እሱ እየከፈለ ቢከፍልም ማለት ነው። አሁን ሙባረክ ግን ነገ ሆስፒታል ውስጥ ለሕክምና ይገባል ብሩን አስይዞ። እኛ መናገር የምንፈልገው እዚህ ቦታ ላይ ነው። አሲያ፣ የሙባረክ አንተ ፎቶንም አንሳ። ሰውየው ከፍላለሁ እስካለ ድረስ ምንም ሄዶ መታነቅም የለም። እንግዲህ ይከፍላለሁ ካለ ማለት Mubarak, aywa, ana nagaleetiin jira. Mubarak footoo isaa gakkaa'i, okay, kaasi, footoo isaa kaasi, obboleessa kiyyaa naa dhagaye. Isaan yoo nin kafala yoo je'e isaa wajjin bilbilnee haasawnee, okay, atis hin duutu. Yoo Rabbii subhaanahu wa ta'ala Rabbii beeka miti, hin duutu. Achii seenta jirtaa miti. Insha Allahu ta'ala Rabbana subhaanahu wa ta'ala si haa fayyisu, okay. San booda yoo postis goote, yoo voice isaas yoo post godhuu feete, san booda goota. Arra hospitaalirra jirtaati, nuti bilbilnee maal mucaa obboleessa keenya maal godhaa, maalirra jira isaas Rabbii bicha beeka miti subhaanahu wa ta'ala. Isaan hin funne hin jenne bar አልካደም አይደለ? አንድ ሰው ካልካደ እሰጣለሁ ብሩን ካለ ፎቶውን አንሳ ለአላህ ብለህ ሱብሃነሁ ወተዓላ፣ ድምፁንም አሁን እንዳታወጣ፣ እሱን እናናግረውና ከዛ በኋላ አንተም ደግሞ ያለህበት situation ሁሉም ተረድቷል። አሁን ሕክምና ላይ ነው ያለኸው፣ emergency ሰዓት ላይ ነው ያለኸው። እዛ ሀገር ደግሞ ከገባ በኋላ፣ ሆስፒታል ከገባ በኋላ ብሩን ሙሉ ካልሰጣቸው ሕክምናውን ያቋርጡታል። Middle ላይም ሊያቋርጡት ይችላሉ። So እዛ ላይ ያለውን ነገር ብታይ መልካም ነው ብዬ አስባለሁኝ። ወላሁ አለም። ግን አሁን ድምፁን ምናምን እዚህ ጋር ላይ በጣም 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 ይሄ ነው፣ እኔ ነው ትልቁ ነገር ይሄ ነው እንጂ የሰውየው ዕዳ መጠየቅ አይደለም። ሙባረክ፣ ይሄን ፎቶ አንሳ ካሲ ሱራ ከ ይከተው እንደው ሱራ ካሲ። Mubarak kaasi, Rabbi sodaadhu. Yaa jamaa, maaltu jira? Yaa jamaa, maaltu jira beektanii? Dhaggeeffadhaa. Maaltu jira beektanii? Ilaal, sheekotiin gaafa tana jaartummaa dubbataa turte viidiyoo isin dalagne tokko faa dhaggeeffadhaa jeeti. Dhaggeeffadhaa. Ammati sheekotii tana waamaati. Ilaal, Oromoon kun yoo agarte malee kana Obboleessoo. Obboleessoo. dubbataa turani. Erga namichi amane. Asirratti dhiyaatanii mucaa kana dadhabneerraa yoo jedhani, dhaggeeffadhaati. Mucaa kana dadhabneerra yoo jedhani, Oromoon hundinuu nama dhaggeessanii. Hin dhagamu. Ana bira moo hin dhagamu? Hin jiru, sagaleen gidduudhaan kuteera. Ahmad, sagaleen keessan. Ahmadi networkiin buusee, dhaggeeffadhaa. Suuraa kaas kan jettaniifi suuraa kaasuun ani birqii miti, rakkoon qabu, viidiyoo yoo qaba gatii ta'e nan kaasa. Garuu waa tokko isinitti himaa. Dabaree walii kennaa dubbadha. Wanta barbaadaa jiru ani amma lubbuu keessan jira tokko jedha. Biyya namaa keessan jira. Nageen ሕክምና የሚጀምረው ቦረኔ gala. Maal kafaleen gala? Namni maallaqa naaf madabbaree fudhate tokko beellama maaliin kennamaafi? Doktorri beellama naa kennaana? Kanala. Dhukkubni beellaman kenna? Duuti beellaman kenna? Naa deebisaa kana. Naa waamaa amma namichi Okay, jira. Mubarak, yaada kan kee gara kanatti dhufna, amma bareeda jette. Yookiin Amma immoo namichi- na jaallattu miti, naa liqeessaa qaba. እስኪ አንድ ነገር ልበል እስኪ አሲያ ሳትወጣ። Akkam jirtu? Nagaan isiniif haa ta'u. Afaan Oromoon dhageessan eeyyaadha. Obboleettii keenya galatoomii. Baay'ee galatoomi Maarkos nageenya. Look, please, waa tokko ofuma amma oduu osoo hin taane jechaan hundumtuu common sense osoo hin taane. Okay. አሁን ብሩ ለሕክምና አሁን ነው የተፈለገው አይደል? I think Mubarak akka haasa'aa jirutti emergency keessa jira akkuma obboleessi keenya gubbaarraa Ayyub dubbate. Akka gootani by any means karaa danda'ameen eengadda nan kaffala jedhee jira. Nan kaffala hin dhowwanne jechuu miti amma. We are in emergency. So what we have to do, solution waan kanaa, yoo liqeeffatee kan kaffalu illee ta'e achi namootatti iyyatee liqeeffatee kaffalee yoo namichi sun rakkate illee ni gargaara. Amma birrii sana yoo danda'ame emergency hikiminnaa kanaaf akka erguuf irratti hojjedhaa har'uma kanaa isin jechaa jiran. Maaliif amma nan kennaa jedhe nan kenna hin dhowwa. Mute irra jirta barra obboleessa kiyya. Solution. This is not gonna be Kottu Maarkos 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 kottu gaa Haniifati amma walitti dhufne obboleessa koo galatoomi. Assalamu alaikum Asiya. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. ማሜ ኮ yaada na baasisi mee al tokko. እኔ ደግሞ እንደ ወንድም ነው የምናገረው። ይሄ ልጅ ሙባሪክ አንድ ነገር ቢሆን ሙባሪክን የገደለው ይሄ ብሩን የበላው ልጅ ነው። Namicha maallaqa nyaate kana Mubaarik duunaan anaaf namichi inni maallaqa nyaate kun guumaa walirraa qabna jechuudha. This is my final word. ይሄ main point ነው። Bareechaa qabadhaa. Dhaga'aa jirra, ilaalaa jirra, dhaggeeffataa jira. Namni horii miti. Horiin wal horti yookaan ilmi namaa jechuudha akka margaa lafarraa hin biqillee ነገሩ ሽንታም ነው ሙባረክ ይባላል ራሱ ወንድ አይደለም። Maamme mee qoy mee Nama maamme jechuudha yatiimarraa nama birrii nyaate dhufee as ga'e ustaazonni hundinuu gaafatanii isinii galee namni hundinuu gaafate irraa dhabe tokko itti bilbiltanii ምን ይመጻደቃል? ሌባ ምን እንትን ያለው nama ከየኑ በመጀመሪያ ይሄ ሰውዬ የተጣለው ከአላህ ጋር ነው። Namichi inni birrii nyaate kun awwala kan inni wal dhabee rabbii waliin. Rule number two. Nama dhukkubsatu irraa yatiimarraa amaanaa fuudhee kayyanuunu waan biraati. Si galee suuraan maxxanfamuun maal maal አያስፈልግም። Kanaafuu ትልቁ ነገር ሙባሪክ አንድ ነገር ቢሆን ሙባሪክን እንደገደለ ነው የምቆጥረው። ይሄን በደንብ ያዙልኝ። ነገ የምታዩት ነገር ነው። Thank you. Okay maamme galatoomi mee maamme akkanuma turaa mee hundi keessa jira miira miira tasgabbaadhaan Maarkoos Asiyaa mee sadan keenya waliin haasa'u. Dhaggeeffadha. Amma namni idaa namni irraa qabnu kun ما شاء الله كويس كويس سويتي هي حلو مرة والله. እባካችሁ ደውሉና በቀረቤታ ጠይቁልን እንዲሰጠን ተበድሮም ራሱ ሙባረክን እንደ እርዳታ አድርጎ እንዲከፍልለት። አንደኛ ነገር እሱ ነው። እዛ ካናዳ ከሱ ጋር ያላችሁ ሰዎች namoonni isaa wajjin jirtan namoonni ollaa isaa jirtan እኛ ግን እዚህ እንደ ወንድም ለሙባረክ የምናስበው ነገር ምንድን ነው? ወንድማችን የመጨረሻ ሰዓት ላይ ነው ያለው። 00 ሰዓት ሊደርስ 30 ደቂቃ ብቻ ነው የቀራችሁ። ነገ ነው ሕክምና ቤት የሚገባው። ሕክምና ለመግባት ብሩን አስይዞ ነው የሚገባ። አለበለዚያ ቪዛው ተቃጥሎ ወደ ሀገር ይመለሳል። የከሰረውን ከስሮ ማለት ነው። ከዚህ ሁሉ ወንድማችን ለማዳን እኛ የምናደርገው ነገር ምንድን ነው? ማርቆስ፣ አሲያ፣ እኔ ሶስት ሆነን የምናገረው ነገር አለ። እሱስ ምንድን ነው? ባለ ዕዳ መቼም ይከፍላሉ ካለ በቃ ይከፍላል ይከፍላል። እኔ በዚህ ነው ማምነው። እኛ ግን ለ emergency ሁለት ሀሳቦቹን ብቻ ነው ማድረግ የምንችለው። ወይ እሱ ተመቶ ይህን ብር ሊሸፍንለት ከቻለ በጊዜው ደውልሉን ሰምቶ እንዲመጣ። አይ ሰውየው በጊዜ የማይገኝ ከሆነ ግን ማርቆስ ሲያ እንዴት እናደርግ? የወንድማችን ችግር ምን ቦታ እናስቀምጥ? ብቻ እቺ ቦታ ላይ ነው እኔ ሀሳቤ መወያየት የምችለው። ሌላ ተረት ተረት ምንም አይጠቅመንም። ውጤቱም ይሄን አይል አይደለም። እቺን ብቻ ሀሳቦቹን እንጋራ እስቲ። يلا حمي يلا لبن. Okay. Furmaanni jalqabaa haga danda'ametti nama sana quunnamanii fiduu. Yeroo akkas jennu we are not fighting, we are not trying to make somebody in trouble. All we looking for is like waan barbaadaa jiru furmaata. Mee akkam goone obboleessa keenya? Amma jennee amma utuma hin gargaarra jedhee Oromoon osoo hin gargaarra jedhee iyyuu hin danda'amu. Qarshiin kun si bira jirti. Jennee nama kadheessine akkam goona, akkamitti nu gargaaruu dandeessa? Tarii wanti kun sii qalala, walakkaa mallee ta'u keessumaa liqeeffatteellee namootaan kennuu dandeessaa jennee gaafannaati. Namooti itti sittan akkaataatti namni kun dhufee mallee nu wajjin haasa'u haga irraatti ajandaa gootanii namni kun dhufee hin dubbanne, hin haasofne. Nan kenna jedhee dhaamsa dhaame, isa iyyuu dhaamsa bara dhaamsaan malee guyyaa meeqa ajandaa gootanii namni kun hin dhufne. So kanaaf qarshiin kun immoo baay'ee waan lubbuuti yookaan hin barbaachisti. Amma doolaariin tokko iyyuu bu'aa qabdi jireenya namaa keessatti. Doolaarii tokko hir'annaan manni qorichaa yoo 1000 ta'e 999 sirraa fuudhee doolaa 1 siin hambisu. Isa okeetiin hin jedhan. Kanaafi hin barbaachisti qarshiitiin yeroo kanatti, situ nu gargaaruu immoo danda'a, waan goonu hin qabnu, please nu rakkadhu jedhaati afaan managaatiin mi'a gaafannu. Namoonni silkii isaa qabdan akka inni nuu dhiyaachuu danda'u aarsaa kaffalee hojiillee yoo jiraate hojii dhaabee dhufe jechuma tokkollee kan wajjin haasa'u, rakkina kana akka inni hubatu gochuu irratti haa hojjennu. Namoota jalqaba steppiin jalqabaa he need to be here, let hear from him. Isarraa haa dhageenyu, maal jedha, hagam danda'a ka jedhu irratti hojjennaa. Silkii isaa yoo dandeessu haa dhiyeessu nuu fidaa isiniin jedha. شو سوي؟ Ni dhagama. Sagalee ni dhagama. Ni dhaga'ama, itti fufi. Okay, እዚህ ውስጥ ላላችሁ በሙሉ clear ለማድረግ እኔ ያው ሙባረክ ሕክምና እንዲያደርግ ሁላችንም አንድ ላይ ተሰባስበን ብር ተሰብስቦልን ነበር። ያ ብር ደግሞ ሙሉ አልነበረም፣ አልበቃውም እና ያበደረው ሰው ነበረው ቶሮንቶ ላይ። ይህንን ነገር ደውሎ ነግሮኛል። እና ብሩን ደግሞ ልጁ ለሆነ ሰው ሰጥቶ እንዲላክለት እንደሚፈልግ ሙባረክ ነግሮኝ ነበረ። So እኔን ነገረኝና ከቻልሽ የሚመች ከሆነ ልጁ ተቀብለሽ ነበረ ያደረገው በወቅት ነው። ምን መቼ ነው የምትሄደው? ሕክምናህን አትጀምርም ወይ እያለን እንደውልለታለን። እዛ መሰረት okay አልኩኝ። ችግር የለም፣ እኔ የምኖረው ቶሮንቶ አይደለም ያለው ስላለው ችግር የለም። እሱ በሚዘጋጅበት በሚሆንበት ጊዜ ንገረኝና ሄጄ ተቀብዬ እልክላለሁ አልኩት። ማለት ነው። አንዳንዶቻችሁ ግር ያላችሁ ስላላችሁ፣ ከዛ ሙባረክ ልጁ ሲደውልለት እሺ ቆየበት፣ አላከለም። በዚህ ምክንያት ነው የመጀመሪያው ሙባረክ ኢትዮጵያ የቆየበት ምክንያት ማለት ነው። አሁን ግን ሙባረክ ያለው ቱርክ ላይ ነው ያለው፣ emergency ላይ ያለው፣ ሕክምናውን ጀምሯል። ነገ ይሄ ሰው